Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam jirtan nabi akkuyaadha. Baga jiraattan obboleeyyan kiyya kabajamoo fi jaalatamoo har'a sagantaa xiqqishoo tokkaan qabadhee isin dhiyaachuu deema. Sagantaan tunis maal jetti? Fadaa'ilu sadaqaa, caalmii sadaqaan qabdu. Hadiisaa fi Qur'aana jechoota salafaa irraa sadaqaan akkamiin madaalamti, maal jaamti jechuudha. Sadaqaan maal jaamti, Rabbi biratti caalmee akkamii qabdi waan jiru jechuudha. Sadaqaadha jechuun sadaqaan kennaa namni tokko qabeenya isaa irraa kennu, waan qabeenya kee tirfee isaa irraa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kennaa namni kennatu kana maal jaa Qur'aana keessatti? Yaa ayyuhalladhiina aamanuu anfiquu mimmaa razaqnaakum min qabli an ya'tiya yawmun laa bay'un fiihi walaa khulla walaa shafaa'atu wal kaafiruuna hum zaalimuun. Yaa warra Rabbitti amantan, kennadhaa, waan nuti isinii kennanarraa kennadhaa. Min qabli an ya'tiya yawmun laa bay'un fiihi walaa khulla, guyyaa jaalalloon nama baasuun hin jirre, guyyaa lubbuu bituun hin jirre waan qabaniin kennadhaa har'umaan tanarraa jedha. Guyyaa magantaalleen nama hin baafne, guyyaa san warri arraan tana Rabbi kafree sadaqaa kennachuu dhiisee hobbaa kennadhaa jaaniin hin kennanne, isaantu lubbuu isaanii miidhee jaa jechuudha. Kanaaf ajaja Rabbiiti. Jalqaba sadaqaadha jechuun ajaja Rabbiin itti ajaje jechuudha. Saniif sadaqaan akkaan barbaachiftu. Keessaahuu sadaqaan irra caaltuun sadaqaadhaa beelawaa nyaachisuudha. Rakkataa rakkoo baasuudha. Hoggaanii fi namni tokko beelee, namni tokko rakkate, rakkataa san bira dhaabbachuudha. Irra maal jaan, dalagaan irra jaalatamtuun dalagaadha. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessa nu hime, irra caaltuun dalagaa, irra barbaachiftuun dalagaadha. Irra caaltuun akkaan barbaachiftuudha. Gammachuu obboleessa kee keessa irratti biddena godha jedha. Obboleessa kee ka waan nyaatu dhabee, akka itti bulu dhabee, maal akka nyaatu dhabee, garaan isaa duwwatee, agabuu akkamitti ilmaan kan akkatti dabarsu dhabee, ilmoo garaa dhale irraa bakka deemu dhabe, hoggaanii fi fiddee ati waan inni nyaatu takka irra fidde, gammachuu waan san caaltan jiru. Yaa subhaanallah, hangam takka gammadu sii waan takka rakkatee rakkoo san keessaa namni si fuudhe eeguu takka hin dagatamu. Saniif jecha sadaqaan gammachuu obboleessa irra naquudha, beela obboleessa keetti irraa baasuudha, rakkina rakkoo obboleessa kee keessa jiru keessaa baasuudha. Kaassatan yeroo ammaa yeroon bonni hammaatee namni keenya bakka adda addaatti beelaan dhumu jiru. Kan namni keenya viidiyoo isin arguu jirtan kana keessatti nama tiitichallee ofirraa dha'uu dadhabee, namni hanga namni waan nyaatu dhaba keessa laaffatee karaa irratti lafa dha'u jechuudha. Jaarraa 21 keessa jira. Jaarraa amma jirru kana keessatti namni waan nyaatu dhabu jechuun akkaan hamtuudha. Saniif sadaqaan qabeenya namaallee nama duraan kuttu namaa dabalti malee. Rasuulli waa sadii keessatti isiniifin kakadha. Waa sadii uqsimu malee namaa sadii sanirra nin kakadha jee maal jedhe? Maa naqasa sadaqatun, maa naqasa maalun qattu min sadaqatin fatasaddaqu. Sadaqaan takkaa qabeenya nama duraan hin rifne, sadaqadhaa jee jechuudha. Saniif sadaqaan waan qabeenya namaa dabaluu malee nama duraan hin rifne. Qabeenya Rabbiin nuu kenne yeroo hundaa'u ni dabalama malee sadaqaadhaan hin irratu. Man tasaddaqa bi'adli tamratin, ammas hadiisa keessa Rasuulli nu himee, namni sadaqate ixuma killee timiraa takka namni sadaqate, qabeenya halaalirraa namni fidee sadaqate, walaa yaqbalu Allahu illaa tayyib, illa tayyib, Rabbiin halaal malee silaahuu namarraa hin fuudhu, waan qulqullii malee hin fuudhu. Wa inna Allaha yataqabbaluhaa biyamiini, Rabbiin harka lamaaniin irraa fuudheet, thumma yurabbiihaa lisaahibihi, abbaa saniif guddisa. Kamaa yurabbii ahadukum faluwwa, akka tokkoon keessan ilmoo farda isaa tottooyatee waa hundarraa eegee guddisutti, qarshiin xiqqishoon ati kannattu tun guddattee waleeydee siif guddattee bakka guddoo si dhiitte jechuudha. Hanga hoggoo Rabbi bira dhayxe akka gaaraatti guddoo ta'uu si argitu takkatti jechuudha. Kanaaf namni rasuula keenyarra fedhii isaarraan dubbanneetu nu hime, wanni sadaqaan ati arraan tana sadaqattu, qarshiin takkittiin ati arra obboleessa keetiif kennitu, qarshiin takkittiin ati arraan tana baaftee kennitee, obboleessi kiyya haa beelaan bo'u, obboleessi kiyya haa bishaan ittiin dhugu, obboleessi kiyya rakkoo har'a keessa jiru tana keessaa ittiin haa furamu jettee ati kennitu sun, obboleessa keetirraa cuftee, beela cuftee, sii guddattee seeyidii siif dachaa taati jechuudha. Qabeenya kee guddachuudhaaf beeziin isaa, bu'urri qabeenya keetii irraa kennamuudha. Qabeenyi ati irraa kennitu ni guddata malee hin irratu. Rasuulli hadiisa keessatti himee maal jee? Maa min yawmin illaa anzala malakaan, guyyaa irraa maleekaan lama buutu malee hin taane. Tokko maal, tokkos akka biraa jaa, kaanis akka biraa jaa. Tokko gad bu'ee maal jaa? Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa a'ti mumsikan talafa. Kun yaa Rabbi, nama kennatutti kennii jee kadhate. Kun ammoo dhaabbateeti, yaa Rabbi, namicha qabatee taa'u ka waan kenni ja'an irraa hin kennanne harkaa balleessii jaa jechuudha. Saniif yaa obboleessoo, du'aa'iin maleekaa akkasii taatu. Wanni Rabbiin jee, baallamni Rabbiin tokkichi sii baallame sun akka dhugaa sii ta'u. Ati arraan tana waan qabdu irraa kennuu qabda. Obboleessa kee beela baasuu qabda. Obboleessa keetiif dirmachuu qabda. Yoo nuti walii dirmanne malee namni biraa kan dhufee nu khidmatu hin jiru. Yoo nuti waliif rahmanne malee Rabbiinis rahmata nu hin godhu. Rabbiin Qur'aana keessatti dubbatee, Wamaa anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuh. Waan isin kennattan Rabbiin bakka buusa, bakka deebisa, isin numa kannadhaa jee jechuudha. Waman asdaqu minallaahi qiila. Rabbirra namni dhugaa dubbatu hin jiru. Rabbiitu anaaf bakka deebisa, anaaf bakkaan ga'a jee waan ta'eef jecha. Saniif waan qabnurraa kenninee obboleeyyan keenya ka beelaa rakkatu jiru. Manguddoo bakka deemtutti namni humna qabu godaanee baqatuu danda'a. Godaanee lafa sanarraa deemuu danda'a. Garuu namni humna hin qabne manguddoon ta deemuu hin dandeenye bakka sanitti dhibee adda addaatiif saaxilamtee duraanuu qaamni laafaadha nyaata nyaata gahaa hogguu dhabdan hangam takka laafutti wal naman gaafachiisu. Suuraan isin harku jirtan akkamittiin an nyaadhee quufa nama jechisiiftuu deemu jira waan ta'eef jecha obboleeyyan keenyaaf dirmachuu qabna. Wal malee Rabbii tokkicha malee eega Rabbiitii wal malee homaa hin qabnu. Walii dirmachuun nu barbaachisa. Qophiin keessa irra dhaabbatti. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Nagayaan naa turaa.